afeerraa kabajaa owwaachuun waajiba akkuma jedhamu san galgala arraantanaa sagantaa deeggarsa majlisa daarul imaaniitu jira. arraantana gandee immoo sagantaa ajaa'ibaatu jira. Linkii hoggaa komentii jala isinii keenya ilaaltanii biran dabrinaatii qoodtaa. Ustaadota immoo TikTok irra jirra, FB irra jirra, YouTube irra jirra. Akkasuma mallee asteenyee ustaadota immoo jechaa oolla. Akka osoo hin ta'in nuyaasaa immoo dhayineeti waan isaan itti jiran laalla. Maal jette saayib? Galgala arraantanaa sagantaa deeggarsa majlisa daarul imaaniitu jira. Ibsee jiru. Arraantana gandee immoo sagantaa ajaa'ibaatu jira. Sagantaan sunis maal yoo jettan sagantaa deeggarsa majlisa daarul imaan kan sheekha keenya kabajamaa jaallatamaa abbaa wasaa Sheekh Iliyaas Abbaasiin durfamu. Egaa kabajamoo sheekni keenya Sheekh Iliyaas Abbaas yeroo dheeraadhaaf godinaalee Oromiyaa irraa barattoonni dhufanii biratti barachaa kan turan masjida keessa ta'aniiti, aduufaa keessa ta'aniiti. Kanaaf ilmi rabbii tana alaa ol galchinaa barattoota diinii alaa ol galchinaa jedhanii arraantana sagantaa ajaa'ibaatu jira. Kan itti argamnu gaa eessa immoo Sheekh Iliyaas irraa. Kanaafuu akka irraa nafneen isiniin jedha. Feeramuu kabajaadha. Eega yaamamtanii afuun keessan salphina hara gandee immoo nuyaasaa hin beekna. Egaa afeerraa kabajaa owwaachuun waajiba akkuma jedhamu san hin hafnu hin hafinaan isiniin jedha. Linkii isaa immoo komentii jala argattan. Linkii immoo sheekha. Wassalaamu alaikum. Linkii hoggaa komentii jala isinii keenya ilaaltanii biran dabrinaatii qoodtaa hin hafinaa dhayina uummata.